Marree gamaan guddoon waan kalee keessa darben dubbata. Waan duratti dhufu sirraaga. Fuuldureen keenya maal ta'uudha Oromoon har'aati Oromoon kaleessaa kana wal baa qabdanii. Yoommoo har'a maal gooneyyuu bornuu tola. Garuu abboota kiyya jalallee dhagaan hin raaganii raaga san dhagayeera. Raaga san dhagayeera. Raaga san abbaan kiyyaa fi Sayyida Guuguu jedhama. Sheeka Guuguu. Guuguun kun waa guddaa achi jira. Dur Guuguu san fiixa san nam tokko hin bahu. Nama afurtu zuuraa taa'ee eega. Baddaa taraamotii fi kormee adi'ootii fi qumbii koluseetii fi maanyaa bullishaa. Jara kana afrantu eega. Nam tokko ol ba'ee hin danda'u. Yoo ol ba'e immoo saatoo buqqifatee hiddaa nama rukutu waan nama rukutuun argan. Eega sanii sheenni Guuguu kun dhufee mawlida godhee gabataa tokko diidaa fidee sheeka nuuraa jedhanii achi fidee matarra qur'aana matarra kaatanii ol yaasan nama. Yoo duraa kormee adiyoo bichatu achi gubbaatti baya. Heexoo achitti deeman ibidda kormee adiyootu namaa fuudha. Ganda maraafu. Baddaa taraamutillee isa fuudha. Maanyaa bulishaatillee isa fuudha. Qumbii koliseetillee isa fuudha. Buna ibidda san ardama sanii fuudha waan bobeessuun beekan. Barbadaan akkanuma ta'a. Akkanuma ta'a. Garuu kormeen kun anxaaree ol bayaa jedhee gaafate waan gaafatu san hin beekne garuu waan beeknu miti. Sayyidii Abalqaasimis jedhu hambiyaa jedhu jaartii ta'e takkitti fudhadhu koottu jedheen. Yoo koottu jedhuun hin baate garuu agartanii baniin aadam gaa dubartiin eega wal gayan ilmi dhalataan dhiisu hin dhalate achitti horii ol ba'e ittiin dhiisu gaa hin rukuta waan dhoggutu jira dhalatee KABIR sheekaa jedhanii dhalate KABIR sheekaa kormee adi'oo hin dhalate mucaa dhaladhe maal tayaa mucaa kana maal baafadhaa jedhee gaafate yoo gaafate horii tokkicha na hayyamaa ol baafadhaa jedhe horii kana yoo hayyamaa ol baafadhaa jedhu horii siin hayyamu horii kee asisii kenninaa jedhanii yoo jedhanii gadamsi waatii fudhate balbala dhaabata kormeen gadi ba'ee ilma jala dhaa'e Nima ilmamaaf. uma eega inni ilmee geessa hin deema galgalallee waatii fudhatee dhufa. Hin ilman. Ammallee hin obaafata. Aanan Gadamsaatiin guddate. KABIR sheekan kun. Aanan Gadamsaatiin. Amma wal ga'anii biyyi nagaa ta'ee amma heexoo kana mana ijaaradhaa jedhanii masjiida achitti yoo ijaaratan sinqii baaniin kana dhadhaa baaniin kana mukatti ol fannifatanii biraa deemanii amatatti itti deebi'an. Waayyoo sana. Gadaa Oromoo keessatti aannan jiru. Wanni tokko nama jalaa waa fuudhu hin jiru. Dhagaa. Sinqii nyaatanii irraa harqee kana ol fannisan. Dhadhaa kanallee achitti ol fanni hoxxee kana keessatti ol fannifatan mana kana keessatti amata itti deebi'an. Amata achuma buufatanii itti fayyadaman. Akkana godhaa turan. Gizee sanitti. Dhugaan jirti gaa. Haqa jira gaa gaafsan. Dhartiin jirtu gaa. Hattuun hin jirtu gaa. Wannumaa tokko nam tokko balleessuu hin danda'u. Balleessuus hin oolu. Waan hin eegama. Kanaaf KABIR sheekaa mee gadaa waan taatu zeekarii mee yaa nutti himi jedhanii wayiifuu aanan Gadamsaatiin guddatte mee maal jette jedhanii gaafatan keessa jiraan ijoollee. Haga mucaa jabaa gaa gaafatan. Gaafni sun 45 1945. Amma KABIR sheekan kun ol ka'ee gooyaan lamaa lachittuu namaa murtii beera fi harreen akka feete bultii jedhe. Dhawaajaan. Dabalii jedhanii namallee. Gaasiyyoo jaalalloo KABIR kallee zabanni hin foolataa hin dhallee jedhe. Ammallee dhawaajaan. Murteessii jedhanii sadeessii jedhanii. Qaasiyyoo ummul khayran sideettee tiyyaan nabaasii jechaan geettee jedhe. Dhaabe jedhanii nama.
mee baale diidaa si komando waan nama kana rabbi kana dubbiseef himaa jedhaniin hin beeynu amma abbaan kiyya kun sheeka wajjin sheeka guugu kana wajjin abboo itti miyee maarree isinii hima siyaasa yoo sanii san dhaqqabe'an itti dalagelle namni lama amma reefu yoo akkana wal geenne Hayila Sillaasee yoo hamatan nama dhagaa jiran jinni mannoo kana keessa gallakkise nama himaa yooma san xalafaman jiran nama qaban jiran nama doorsuudhaaf namni lamas yoo wal gahe Hayila Sillaasee gadaan nagaa Hayila Sillaasee gadaan nagaa jedhat turre raaga jettuu siima bo Hayila Sillaasee gadaan nagaa je Hayila Sillaasee gadaan nagaa jettan kana dhagayaa jiran Hayila Sillaasee kana joolletu algarraa buusa odoo qawween isaan dhukaane jedhan abbaa kiyyaan abboo atiin dhaqqabdaa ani achin ga'u jedhan gizee san hin ga'u yoo isa joolletu dhaga'aa fi buuphan algarraa buusaa jedhan joollee kuffisaa jedhan odoo qawween isaan dhukaane odoo ayyeriin isaan kaan sayyida jedha abbaa keenya fi sayyida jedha achi yoo inni kufe gurbaan tokko achi keessaa Addis Ababaa keessaa ol ka'aa jedhan gurbaan sun gurraacha gubbaan gurraacha keessi adii jedhan abbaan fedhee haa jaalatu haqa dubbanna gaa wayyoo san dhagaye wayna qabdanii mala amma gurbaan sun gubbaan gurraacha keessi adii jedhan gurbaa san samaa alleen hin beeytii ardilleen hin beeytii quufni gadaa isaa lafa guuta jedhan namni soreen lafa guuta horilleen horeen lafa guutaa jedhan malkanni isaa jedhan beeraan ol bayaa jedhee dhiiran gabbu'aa jedhaa beera fi harreen akka feete bulti ka jedhan kana malkanni gurbaa sanii beekaa jedhan mootii beeraa mirga kenna jedhan yoo san ammallee quufaa jedhan gadaan isaa garuu ani yoo san ganda 11 mazanad agalgilootiin hangaddaa tokko anatu mazana xaafii diimaa birri 45 mazana xaafii adii birri 50 mazana nuugi birri 50 mazana gabareerra baaqelaa birri 20 atarri birri 20 mishingaan 18 garbuun 18 amata shanii kanaan dalagaa ture kanama isinitti nimu harka kiyyaan dalage garuu gadaan gurbaa sanii gabaaba'aa jedhan gadaan gurbaa sanii gabaaba'aa jedhan harreen gara fe'amtu dhabe midhaan gabareen natu isin irraa bita jedha yoo gabareen ummanni qottaa bulaan harree ufititti fe'atti irraa warasanii malkan isaa kana jedha midhaan isaa irraa guurata jedha ija kiyyaan arge gabaan gabaan baay'inaa jedhe mangistu waayila maarame namni malkata isaati garuu dhagaawwan ooltan dhaqqa yoo dhaqqa oolle akkasimi akkam mangistu kana beera biyareen akka feete bultiin ka inni jedhe kana jedhan ammas jaalalloo kabir kallee zabanni hin foolataa hin dhallee ka jedhame kun inni hin kufa gurbaa tokko dhiyaa bayee dhufee kuf ari'a jedhan gurbaa san gurbaan sun diimaa keessi bada jedhan keessi isaa bada zabanni hin foolataa hin dhalle ka jedhamu keessi isaa bada jedhan gurbaan sun gadaa isa abbaa ilma wal ajjeesa jedhan namni muluun diina walitti taa jedhan qoyni roobni roobullee kalafa margisiisu ka midhaan margisiisu miti jedhan gurbaan sun bada jedhan hin tura namarraan bu'u jedhan immoo namarraan bu'u hin turaa jedhan jedhanii namarraan turu hin bu'u jedhan namarraan garuu haga fedhes turu hin bu'a jedhan gaafa bu'u meeshaa qopheeffata meeshaa namaan balleessu baay'ee qopheeffata meeshaa tokkicha odoon dhukaafni bu'a jedhan hin bu'a jedhan namarraa bu'a jedhan ka isa buusu jedhan gaafsan akka dhagayetti gurbaa diimatu zangii qabatee bayaan dhufaa jedhan
Gurbaan sun odoon dhukaasni tokko ittiin banamne algaa koraa jedhan. Gurbaan san namni odoon beeyne muuyni beekaa jedhan. Muuyni kufee du'ellee hin ka'a gadaa isaa keessa jedhan. Ani garuu hin beeknu. Kayeera bara. Gujiitti kayee dhaabbate. Waan ganda keenyattis dhaabatee jira aanaa gudaa keessa. Gurra kiyyaan dhaga'igaa obbo. Garuu seerri isaa lafan ga'uu jedhan. Hin daaqa jedhan. Zaban hin foolataa hin dhallee ka jedhamu sun akkanatti daaqa jedhan. Namni waliin galu jedhee jedhan. Gizee san keessa. Waliin galu garuu walii galullee baatu jedhan. Seerri dukkana takka dhufa jedhan. Baay'een nama dukkana san keessa taree jedhan. Dukkanti sun immoo gaara gurraacha lamaan hin geettuu jedhan. Guuguu fi cilaaluun dhayxu jedhan. Sanii achi biyyi marruu waraana taatii jedhan. Biyyi marruu dhiiga taatii jedhan. Achi bira taranii gadaa san yoo dukkana san keessa achi taran nama du'ooyee booyuun gaafasanii jedhan. Qanani'e. Akka Ameerikaa biyya Awurooppatitti deemanitti gaafsan biyya kanatti deemanii jedhan. Seerri gurbaa sanii hin duuban deebi'u jedhan. Namatu miidhama malee. Garuu akka raaga saniititti amma seerri keenya kun hin badan jennu amma ijoolleen tun hin badan jennu. Akka dhageettii kiyyaatitti kana dhagayeeraa qaba. Dhaloonni amma jirru kun waan kan harkatti qabanneerra. Raaga keessanirraas wanti waan gaariidha. Fuuldurri keenya ifaadha. Dukkana keessa baaneef ifa san argachuudhaaf nuti maal gochuu qabna? Baga na gaafattan. Garuu akka beekutti akka kalee beekutti Oromoon Oromoo dur ta'uu qabdi. Dhugaa dubbatuu qabdi. Safamarraa fagaatuu qabdi. Hawamarraa fagaatuu qabdi. Akka kalee wannoo ol suuqanii meeshaa dhadhaa harqee ol suuqanii amata ji'a 12 itti deebanii fudhatan akka san deebisuu qaban. Haqa namaatirraa fagaatanii. Dhugaa walitti dubbatu, walii dhaga'u, wal ulfeessu. Wal qooduu dhabu. Safama didu, hawama didu, danuu didu. Yoo kana ta'e hin fullaana keessa. Kana ta'uu qaba. Oromoon kaabaa kibba akka obbo Lammaa Magarsaa hime santi wal qabatuu qabna. Nu wayyeessee jira. Wal qabadha, wal beekaa jedhee gurbaan sun nu wayyeessee jira. Gurbaa san Rabbi nu haa guddisu. Yoo san Oromoo wal wayyaa'ee jira. Akka tokko ta'ee jira. Nullee abdannee jira. Amma xiqqoo ciccite oligitis sosocho'ee ijoolleen ammaa kun garuu ammallee falli kanaa maal yoo jedhe kadhaa Rabbiiti. Kadhaa Waaqayyooti. Bakka. Akka seera kalee sanitti deebi'anii akka kalee wayyuu nuu kadhadhaa jedhan sanitti amma garuu wayyuu sani hin tuffatu. Amma wayyuu amma gaafa amata 16 asitti geenneen kana galmi keenya gubatee jira. Sama bara 1989 gubatee jira. Meeshaan aadaa gubatee jira asitti. Maaliif? Warra aadaa Oromoo kana hin balleessina jedhanii akkaraan takka hoosan bakka maraa gubdee asillee nu harkaa gubatee jira. Nu harkaa guban. Galma keenya bakka lamaa guban. Meeshaan achi keessatti bahe amma si argisiisa. Ka ibidda san keessaa hin gubatin. Halangeen aadaa, taa fuja'a, taa dhuga'a hin gubanne hin baate. Amma si argisiisa. Hin jira. Gilgiliin hixaanaa hin bahe. Siiniin abbaa keenya hin baate. Achi keessatti amma si argisiisa. Quraannis hin bahe. Garuu achi ga'uuf kadhatanii agartanii wayyuun sun agartanii wannolleen hin balleessine isiniin jedhee beektaa. Minilik illee hin balleessine wayyuu. Hayyuu balleesse malee abbaa gadaa hayyuu balleesse malee wayyuun balleessine innillee. Abbaan keenya odoon badiin har'a gahe. Abbaa kiyyarraa agartanii 73 irraa itti taree har'a kun haga ammaa dalagaa jiran. Garuu nu balleessuuf nu guban.
Oromoo